qubsumni ummata oromoo eessaa ka'e eessa akka gahu hayyoota seenaa biyya keessaa fi idil addunyaa baay'eedhaan barootaaf barreeffameera. Oromoon akka bal'ina qubsuma lafa isaa fi baay'ina ummata isaatiin baha afrikaa keessatti saba guddicha ta'uu isaa har'a eenyullee haaluu hin danda'u. Kana keessatti kan dagatamuu hin qabne dheerachuu bara gabrummaarraa kan ka'e lakkoofsi gosoota oromoo alagaan marfamanii achumaan liqinfamanii yookiin liqinfamaa jiranii salphaa ta'uu dhabuusaati. Qaama hawaasa saba guddicha oromoo kan ta'anii fi alagaan marfamanii liqinfamaa jiran keessaa tokko gara fiixee kaabaatti kan argamu gooticha oromoo raayyaaf azeebooti. Ofii raayyaaf azeeboo eenyu? Gosti Oromoo Raayyaa fi Azeeboo qomoo Oromoo Walloo jalatti kan argamudha. Walloo ilmaan yookiin warroota saddeet qaba. Ilmaan yookiin warroonni Walloo saddeettan warra Qaalluu, warra Himannoo, warra Iluu, warra Baabboo, warra Qobboo, warra Ejjuu, warra Waayyuu fi warra Raayyaa ta'u. Kanneen keessaa har'a waa'ee Oromoo Raayyaa kaafnee akka wal yaadachiifnu kan nu taasise torbaan muraasa dura qophii seenaa dharaan jallisu kan televizyoona Wayyaanee irratti dhiyaate tokko. Qophichi eenyummaa uummata Oromoo mormuuf ta'e jedhamee tattaaffii wayyaanotaan godhamee fi kan isuma Wayyaanee immoo deebisee saaxilu ture. Itti fufa carraaqqii bittoota Itoophiyaa walduraa duubaan raawwatamu karoora waggoota dheeraa ta'uun haala kanarrattis ifee mul'ata. Qubsumni Oromoo Raayyaa yeroo har'aa kana naannoo Tigraay keessatti lafa dabuubaawii Zoobaa jedhamuun waamama. Raayyaa jechuun gosa Oromoo beekamaa qofa osoo hin taane hiikkaan afaan Oromoo beekamaallee kan qabudha. Hiikkaansaas tuuta gurmuu yookiin homaa jechuudha. Fakkeenyaaf raayyaa waraanaa jedhamee kan waamamu hiika kana qabaachuu irraati. Raayyaa jechuun fiixee kaabaarraa kiiloomeetira 1,000 hedduu deemame kibba Oromiyaa Boorana daangaa Keeniyaa keessattis hiikaa wal fakkaatu qabaachuun beekama. Dhiha Oromiyaa Jimma keessatti maqaan namoota raayya abbaa raayyaa haadha raayyaa jedhamu beekamaadha. Baalee keessatti gosti Oromoo gootichi jeneraal Waaqoo Guutuu keessaa dhalatan raayyituu jedhamus maquma kanaan walitti dhaabbata. Ragaaleen kanaaf kan kana fakkaatan walitti qabamanii Oromummaa gosa raayyaa yaadachiisuu qofa osoo hin taane tokkummaa saba Oromoo sharafuuf kan karoora akka televizyiin Itoophiyaa irratti dabree jiru sirreessuuf illee guddaa gargaara. Gosti Oromoo Raayyaa seenaa qabsoo farra gabrummaa keessatti illee qooda hangafaa akka qabu seenaatu ragaa ba'a. Dabalee baga aantoo bari'aa ofuun isaa sitaadhu bayna ifaariyoo. Ani malee kuma adii sitaa bari'aa bishaan garbaa warra taa'aa caalalee akka filaytaa caayina hamsa bari'aa ta'ee filata caayina qeetii shibari'aa. Waan dameedha maatii gaheen haa bari'aa waan gadi olees mukaas marraariya bakka dabalee bari'aa taasisaa awwaliya. Bari bari sinna bari bari'aa hama alaayi dammaa gootee taa'aa suwari'aa marraa tukulee dammaa buna buna bahari'oo. Raayya. Hin baadhu waanjoo gabrummaa jedhee kan falmachuu eegale dur hundumaan dura ture. Bara 1928 irraa qabee Oromoon raayyaa alagaaf aamin jedhee bulee hin beeku. Waraanni Hayila Sillaasee barasii fincila uummata Oromoo raayyaa humna lafaan to'achuu dadhabnaan gargaarsa Ingilizootaatiin humna xayyaaraatiin fayyadamee rukutuun hin dagatamu. Kunis seenaa Itoophiyaa keessatti mootummaan fincila biyya keessaa dhaamsuuf yeroo duraaf xayyaaratti kan fayyadame fincila Oromoo raayyaa dhaamsuuf akka ta'e seenaa keessatti akka gaariitti galmaa'eera.
جنون رايا غروم برسنيت وان تسحارا في هد رفاتاته حليلات ايارا ديناتين رفتني اك حركهن كنن سينات ربتام مرتنيك ابصفر غبرما فنين صف بوسونا منا غدتو اولو تساني حراكن هند برسيتن وان نمغدسي سوغرون قبسون اورمورايا وليرا فغيني قبسما راكن كين كوتا كابا تغراي كيسات اوكام فامي اكا قبسو لميليسا كوتا لي اوروميا برو ولين قبا ولين قبان تاسفامين مني اورمورايا على غادان مرفامي كري برنوتا روبوتامين وتم مارت فينچله جدامي تجاجلوت حواسما اكاين ارغن واكتامين اكاين دمقني እኛ ማሳገቴ ከን አለጋ አከፈደቱ ተወፍታ አደዳቲን እረት ተጀተመም ለዳወ ያኔሞ ወንኔን ከናንዱር እረት ራወተመቱን አከሰመት እትፉፈት ደበለን ኩኖ ኦሮሙማታኒቱ ዋከተሙ ሙደተጅራም ተነብረ ደብረ ከነመራጆ ፊ ገድፊ ፍሞም ወያኖኒ ሐራ ካዮ ቀፍሶ ፈረገብሩማ ኦሮሞራያ ኢሳንገፈ ገረደበርሰኒም ኑቲ ዳግማዊ ወያኔ ዮኪን ወያኔ ለመፋዳ ቀዳማይ ወያኔ ዮኪን ወያኔ ሰጀልቀባ ራያ ጀቹ ሳኒቲም እራቅ አፍሶ ዳለ አሲንገኝ ኑቲበር ሴና ቀፍሶ በረ ኢራቀምና ጀቹን ሴና ቀፍሶ ሰበ ኦሮሞቲን ሴና ቶልፈቹ በርባዱ ሳኒቲን አከዋን ኦሮሞ ራያ ከለት ካዮ ትግራዩ ማፍ ጀቹ ስነገብሮን ፈታን ሎላቱሬት ይሄ ፈቹ ጆከጀለን ጥቆሌ እንቀንፈተን كن متانسا حتما سينا في سياسة جرمو دندام سينا أباك أبو حتني كان أفي غوتشون غرو هندن دامو غرمو سبتوكو تلفزيون رت إيسون فالمون إن يما سبتشاج جيروس تسندن دام هني سينا في سياسة أكسي كن توفي ويانو نبيج أتغراي سبا أرمو قد تشراك أبن إفت أغر سيسام إيقالن ميلي أرمو رايا غاريني في سلو لنكاب أرميا كيسة بلسما أرمو بجتش أنجليم ለፈሳኒ ካዮክ አሊ ከናፍ ጨጨብ ረከፍሲሰኒ ካዮ መታውፊ ፈከሱ ፍጨራቁ ጫላ እጀጀብኒ ሂንጅሩም ቀብሶን ኦሮሞራያ ቀብሶ ብልፍማ ኦሮሞ ሐረ ገረዩን ፍኒኔ ወያኔ ዋዳጅሩፍ ቡኡረ ገነማት ይመለም ቀብሶ ወያኑ ንትግራይን ብልሶም ሱፍ ጎአኒን አካፊ በከት ወልርጉ ተፈ ሂንቀቡ ከሰዩ ባኒ ወያኑኒ አከዋን ራየ ጎሰ ኦሮሞ ሂንተኢኒ ገሩ አዳፊ አፋንሰቦት አደዳቲን ወልትፈ እየሱቅ አቦተኮት ቲቪ ሳኒሩት ዮኤስን ነምኒኑት ኮልፋላት ጀደኒ ህያነ እኛማን ኦሮሞ ወልዶ ከሰቱ ከንጎፈራያም ወጎተ ኢብ አፍርጫላፍ አከጅጅረሙ ቢቶት ኢትዮጵያ ዱፋ ደብረኒን እረት ወጀተማትሬም በረኩደ ተገልፈገል ተሚለማ ይሮ አድብልፍማ ኦሮሞ ሞቱማ ጽምሳ ከተትሪ አያነ ኦዳብልቱም አድብልፍማ ኦሮሞ ቆጴ ትረት ከርገመን ማንጉዶል ኦሮሞ ወልዶራ ቁፈንቶኩ እንማኒን ኩደማ ዋንድበተን ሰቦንትች ወልዲሳን ሀንገፍቲ ንሆ ጎበና አከፍት ምናደች ሳም